Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Roozaa Tube, hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan onnirraa maddi isin haa ga'u jecha. Ijoollee Oromoo osoo amantii fi kutaa hin jenne, bakkuma jirtanitti hedduu takkaan isin jaaladha, baay'ee takkaan isin kabaja. Hordoftoota kiyya, garuu jalqabaan duratti jechuun haasaa duratti gaafii jechuun hedduu takka isin galatoofachuu barbaadeeti. Dhugaa Rabbii, wallaahi al'aziim, baay'ee takka isin galatoofachuu barbaade. Ammallee maaliif ijoolleen sababummaa an biyya alaa fi kanarraan hedduu takka na cinaa dhaabbattanii, bilbilaanis "Roozaa, akkana akkana, kun akkana akkanatti" na jabeessitanii, ijoolleen maaluma keessanuu kana jedhee, hedduu keessan nama hedduu waan taataniif wallaahi maqaa keessan dhahuu hin dandeenye. Garuu galata keessan yoomillee taanaanii Rabbi jajaa isinii haa deebi'u. Na jajjabeessanii, na cinaa dhaabbattanii, "Roozaa, hin yaadin" jettanii bilbilaanii, waa bakka akkan jedhee isiniif hin jiru. Baay'ee takka galatomaa. Keessattuu ijoollee Dubaay fi Su'uudii baay'ee takka na cinaa dhaabbattanii na jajjabeessa jirtanii. Akkasuma ijoollee biyyuma maraati. Maaliif ree, ijoolleen Dubaay fi Su'uudii baay'ee takka heddummaatanii na jajjabeessanii na cinaa dhaabbachuu jiranii. Walumaa galatti ijoollee Oromoo amantii fi kutaa osoo hin jenne, hunduma keessanuu akkan jedhee galata keessan isinii ibsuu hin dandeenye. Wallaahi hedduu takka galatooma. Rabbiin jajaa isinii haa deebi'u. Inshaa Allah biyya ambaa ijoolleen jirtanii Rabbiin nagaan biyya keessanitti isin haa galchu. Gaafii kiyyatti fufa. Maaliif jalqaba isin galatoofachuu qaba, hordoftoota kiyya? Wallaahi al'aziim. Akkuma yaadaan qabu akka waan isin jalaa bakkaan jiraami ergaa isin na cinaa dhaabbatee jeebisuu kana, wallaahi al'aziim, wanna hundaniin irraanfadhe, aarii hundaniin irraanfadhe, yaada hundaniin irraanfadhe, isinumatti irraanfadhe jechuudha, hordoftoota kiyya. Ammallee gaafii keessan ture jira, sammuu kana irraa badee. Bakka hin jiraanne, hordoftoota kiyaanumaa, bakka sammuun xiqqishuuf firii firii na haa jettuma jedhee, maal jedhetumaani dafee isin deebisuu dhabe. Tokko akka isaa ta'ee gaafii waan isinii heddummaataa jedhee sodaadha. Hordoftoota kiyya, jalqaba irratti rimuutu maashaallaatti hedduu takka galatoomi. Arabii hedduun hin beeku, ijoollee warra maashaallah warra maqaa Arabii illee qabu as keessa jira waan ta'eef hedduu takka galatoomi warra maashaallaatti. Hayyee. Yusra binti Yaasin kan jettu, "Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Rooziyyee, ana gaafii tokkoffaa, seenaa Qura'aanaa qaraatee jirta? Hamma jusxa meeqaa qaraatee? Keessaa tokko nuuf." Ani Qura'aana jedha kaabatti kiyya. Yusraa binti Yaasin kan jettu, Qura'aana jechuudha hedduu hin qaraane. Dhugaa Rabbi isinitti himame, barumsallee baay'ee hin baranne. Xiqqeenna farraa ta'ee daa'imummaa ta'e waan jechuun wanni jedheef jechuudha. Ani nama barumsallee hedduu baratee miti. Nama Qura'aanallee, Qura'aana hedduun jaaladha. Osumaa hedduu jaaladhu jechuudha. Kunoo yeroo qaraan kana wanni nama jechuun warri isheen fa'aa nama tumaa tumaa kana hin jaalanne. Sababa saniini garuu amma ammoo tuyyoo jechuudha, inshaallah ta'ee Rabbiitiin Yusraatiyyaa Quraana qara'uun barbaada. Wallaahi laazim Quraana qara'uun barbaada. Eshi Khadija, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Uktii tiyya qaalii Rooziyee, hedduu takka si jaaladha. Anillee Rabbiin akka itti jaalattu Rabbiin si haa jaalatu. Khadija tiyya, walumaanuu anillee akkasuma isin jaaladha ijoollee teenya. Wallaahi Khadija tiyya, ani akka Rabbiif jedhee akka ta'etti jechuudha. Ani si jaaladha. Rabbiilee si haa jaalatu isin jedha. Abibtii tiyya. Iftuu Tuubii, maashaallah tabaarakallah, bareedu. Eshi. Hamziyaa Tuub kan jettu, "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roozaa too, hiriyaa tee fuulanii Rabbi addaan isin hin baasinii, hojii wajjin bareedduu, maashaa Allah. Gaafii isa tokkoffaa," Hamziyaa jechuudha. "Gaafiin isa tokkoffaa, yuutuubii irratti maal hojjechuu barbaadda fuula duraaf? Lammaffaa, biyya Itoophiyaa san keessa jiraachuu yaadda moo? Sadaffaa," okay, tokkoffaa si deebisa. "Yuutuubii kana fuula duraaf maal irra hojjechuu barbaadda?" kanaan jette Hamziyaa Tuubii. Dhugaa Rabbii yoo isinitti himee, hordoftoota kiyya, wallaahi billaahi, gaafii kana akkuma Hamziyaan na gaafattetti, yuutuubii kana jechuudha osoo naa anjee, osoo naa dabarte hin hojjedha jedhee. Maaliif fire, jireenya kana hagam hanga jiraatan hin beekan jiruu addunyaa kanarra jechuudha. Ani yeroo baay'ee takka wanni ani jireenya kiyya keessatti hedduu takka osoo gammaduu yuutuubii kanatti baay'ee hin gammadne. Maal inni beeytanii yuutuubii kana maaliif yoo jettanii, fakkeenyaaf anamma yoo hin sadaqadha jedhe, badaa sadaqaan kiyya kun narraa qeebalama. Badaa maal naan je'u, jiruun tiyya ta fuulduraa akkam taati yuutuubiima kanaani jedhee yaada. Maaliif yeroo qaama fakkeenyaaf birrii tana fa'a namni kun aniin fakkeenyaaf ofiin beeka, akka dalageetti itti fiduuf beeka, yookaan waan biraatu dalaguutti hin jirru, akka duraan diraamaa dalaguutti hin jirru, haasofneetuma waan takka takka kunoo gadhiisneetiin haga itti marraa harkanu sun harkatutti jirra malee waan biraa osoo hin taane. Wallaahi yeroo kiyya yeroo baay'ee yeroo yuutuubii kana, waa'ee yuutuubii kana yaadu jechuudha. Badaa akkamiin akkam akka ta'u akkamiin yaada, bakka Rabbiin kun gara fuulduraatti irraa jaalata yuutuubii kana. Garuu ani waan takka dalagee waan fidaa hin jirre maskiidatti yoo inni sadaqadha jedhe namnu gammadee narraa furata. Wallaahi dhugaa waan isin himatu kiyya akkuma Hamziyaan naa kaafte jechuudha gaafii kanarratti. Ramadaana gaafa dabree galisan jechuudha. Maskiidaaf jedheetiin niyyadheetumaan bakka waan takka takka temira, bishaan, waan adda addaa bita jedhee yoo yaadu namatti himadhe. Yeroo nama himadhu kana waan akkana kana sadaqachuun barbaada, kennuu barbaada, aniin kun yuutuubii dalaga, narraa jaalataa Rabbiinii mee naa gaafadhu jennaani achumaan callisan. Bakka hamileen tiyya baay'ee na cabde. Waan dalagu kana keessatti yoo dhugumaan namni namarraa hin qeeballe, Rabbiin alamaa garuu ka keessa nama beeku Rabbiin malee waan hin jirre, hedduu takka yuutuubii kanarratti osoo taate kan gara fuulduraatti jechuudha waan nan qabu block godhee, delete godhee, waan Rabbi Qura'aana fa'a irra qara'uu barbaada. Haafis Qura'aan ta'e namarratti qaraasisu fa'a ni fedha. Siin jedha fiizaa tiyya. Gaafin isa lammaffaa, biyya Itoophiyaa san keessatti jiraachuu yaaddamoo? Waan Rabbi na godhu hin beekne. Ani garuu haga lubbuun tiyya jirtu ummaa tiyya dhiisee hin deemu. Ummaa tiyya irraa fagaachuu hin fedhu. Cinaa taa'uu hin fedha. Okay, gaafii isa sadaffaa. Gaafii sadaffaa, biyya keenya keessatti waan sheerii jette waan jiran. Wanni hunduu jira biyya keenya keessa. Isa gaafii baankeetiif wanni hin jirre hin jiru. Biyya keenya keessa waa baay'ee jira. Wanna kana kana jedhee himuu hin danda'u. Maaliif baay'ee jira. Waa baay'eedha kana jedhee isin ammoo tuyyuu ijoolleen meeshaa kana keessatti isin sheeriin godhatte ijoolleen takka takka ijoolleen meeshaa fa'a, meeshaa aadaa fa'aa fi akkasuma meeshaa ifaa kan jedhu kana, walumaa galatti wanti biyya alaatti isin baastaniif wanti isin asitti baastan tokko. Wanti inni qaraxaan achirraa fiddanii as hin geettan tokkuma. Biyya keenya keessa wanni hin jirre hin jiru, birriidha malee. Birriin isin achitti hin bittan, rakashaan bittan jenne, yoo asitti galtan qaraxa isin gaafatan, qixuma dhufa. Biyya keenya illee akkasitti osoo guddifne natti tola. Turee duub Roozaa isa tokkoffaa, Roozaan umriin ishee dhugaa meeqa? Lammaffaa, Roozaa Qura'aana qaraatee? Hedduun qaraane ani. Umrii kiyya wallahi hin beekne ani. Ani garuu wallahi akkasitti hin beekne, haga ta'e hin beekne. Umriin kiyya hin gaafanne, warra gaafadhanii qo'a. Kan biraa keessatti isin deebisaa. Quraana isin qaraane. Osoo Rabbiin godhee Muktaarii wal fuutanii gammachuu akkamittu sitti dhagayamame? Okay. Sitti dhagahame jettee mire, Muktaariin dhugaa Rabbii yoo isinitti hime, ana Muktaar baay'ee wal jaalanna. Jaalala kam yoo jettan, jaalala obbolummaa. Muktaar keessa isaa nan dhoyfatu. Anis akka obboleettii isaanii keessa kiyya waan hin dhoyfannu. Waan hin goona jenne sana walii himna. Waan hin dalanne jenne sanis akka hiriyyaa, akka obbolummaa takka wal jaalanna. Anaaf Muktaar dhugaa isinitti hime waan takka walirraa hin qabnu. Garuu jaalala obbolummaa walirraa qabna. Wal jaalanna, wal kabajna. Isin jedhu. Kiyya tureetu kana jedhee na gaafate. Gaafin arfaffaa, haadha sii deesse moo akkoo kee irra caalaa jaalattaa? Biratti waan guddifameef saniif si gaafadhe. Roozaa, ani hedduu si arguu fedha, Rabbii si haa agarsiisu inshaallah. Tureetu Rabbi wal nu haa agarsiisu. Ani dhugaa isinitti hime, abbaan keessa xiqqeenna na biraa deeme. Ummaatiyaan wajjin wal fudhatanii Sumaalee turanii, ijoolleen lamaan narra dhalatanii Sumaalee, tokko Sumaalee dhalatee, tokko ammoo ulfaa galanii. Abbaan kiyya ture egaa dhana xiqqoo ta'e na biraa deeme, hin beeku abbaa kiyya illee jechuudha. Dammoo deebi'ee ummaa tiyya, ummaan tiyya tana deette, na deettee na gattee na biraa deemtee waan ta'eef, anumaa tiyya waan hin beekneef niin jaaladha, hamtuu isii hin fedhu, bakka guddaa isii qaba, garuu qixa okkoo tiyya jaaladhu, lubbuu tiyya tana hin jaaladhu. Akkasii. Inshallah Rabbi wal nu haa agarsiisu. Hedduutu yaadha akkootti yaadne. Akkootti yaadee hin jirutti guutuu. Akkasii dhiifama walitti kiyya. Akkootti akkasii turetu baay'ee jaaladhan akkootti dhugaa. Maqaa Arabii dubbisuu hin danda'u waan ta'eef, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, si gaafadha. Heerumuu fedhii qabdamoo hin qabdu? Ani heerumuu fedhiin hin qaba. Namni heerumuu fedhii jibbu hin jiru. Inshaallah gaafa Rabbiin jedhetti jechuudha. Gaafiin isa lammaffaa, of dura maal hojjechuu yaaddaa? Asumaan osoo maal hojjette sitti tolaa? Ani hojii yoo hin hojjedha jedhe, mana uffata aadaa yaadaa jira. Wanna aadaa irraa jedhame dalaguu barbaada banadhe jechuudha. Ta'ii Rabbiiti yoo Rabbi jedhe anaa miti. Muntahaa Muhammad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roozi diddee bakka itti deemtu san ni deemta moo haftee? Ayyoon si didde moo hayyamte tanuma gaafiin kiyya? Maashaa Allah, ijarraa hafii. Hafee jira. Akkan jee isiniif himu hin jiru. Habiibtii tiyya hafee jira. Muntahaa Muhammad hafee jira. Hikmaa Orotuubi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roozii too. Rabbii yaada muraada kee si haa guutu. Aamin Hikmaa tiyya, aamin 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 aamin. Aamin Hikmaa Orotub, aamin inshallah ta'e Rabbiin giddii hin qabu. Asumatti illee Ameerikaa godhuu hin danda'a. Qaannoo Qannoo Kaamila Qannoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamata keeti. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi jedhee si jaaladha. Wallahi gaafiin koo abbaa keetiif akkasuma haadha keetiif meeqarraa meeqaffaa dhalatte? Tokkoffaa dhaladhe ani. Kaamilaa Qannoo jetti. Tokkoffaadhaan hangafa warra kiyya guutuudhaaf anattu hangafa jechuudha. Maliyaa Tube Maliyaa Tube. Okay, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haalaa fi amalli kee baay'ee namatti tola. Baay'ee si jaaladha my sister, akkasuma Kuulanii waliin baay'ee walirraa bareeddu, kuullee hiriyyaa gaarii qabda, addan hin bahina hanga lubbuun jirtu. Maliyaa Tube, hedduu takka galatoomii, nullee Rabbi jenna si jaalanna, aamin inshallah Rabbiin addaan nun baasinii jedha. Niimaa Nuuree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roozaa, gaafiin koo isa tokkoffaan ijoollee Baaleetii jette, Baalee eessaa? Anis waan Baalee ta'eef si gaafadhe, Baalee keessaa eessa? Kabira Shaayyaa Iluu yoo si gale, Iluu Nagahoo jedhamti. Baaleema isaan bituuf Roobee jidduudha jechuudha. Ijoollee Baalee tanaan ni beekta. Akkasuma gaafiin isa lammaffaa, dhuguma Muktaar jaalattee jirtaa? Laa, Muktaar obbolummaa wal jaalannaati. Muktaar jechuun waliigala obboleessa kiyya isa qaaliitii isin isa bakka waliin dhalatuu baanne malee akka obbolummaa tokko wal jaalanna. Okay. Gaafiin sadaffaa, abbaan kee jaartii lammataa gadi dhiise moo eessa jirti? Achuma jirti, gadi hin dhiisine, yoo Rabbi godhetti deebi'aa yookiin hin fidata jechuudha. Arfaffaan, adeemtu moo hafte? Birriin achitti baaste garaa si hin nyaattu. Inshaallah yoo biyya gale, gaafa gale akka wal arkinu abdiin qaba. An birrii baase, birrii akka itti baase qaba, akka itti hin baasne qaba. Birrii ani dhugaa yoo isinitti dubbadhe jechuudha. Birrii ani warra Arabaan na qarqaaraa jiraami. An garuu wallaahi alaaziim birrii isaanii takka itti hin nyaanne erga biyya kana gale. Isaan na qarqaaruuf illee birrii teellee hin baasin naan jedhanii. Hin dide. Maaliif ree? Haga waan kana harkaan gahadhutti birrii keessan hin nyaadhu jedheeni. An birrii tayya baase, haga baase humaa miti. Naaf deebitii jechuun deeffachuullee ni danda'a. Hagasumaa yoo naa dillee, amma fakkeenyaaf waan achi dhaqee akkana akkanaa fedhanii yoo naa deebisan, cinaa sana naa deebisanii guddaallee miti. Yoo naan deebisan illee bakka sabbaree jira, jibbee yoo jira bakka haadha tiyyaa jedhee jechuudha. Salaam alaikum jettee halaalkiyyaani. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuhu, gaafii keetii fi salaamata keetii fi maashaa Allah lubbuu tiyya. Abbaa kee eessa jiraa damma tiyya jette? Abbaan kiyya ummaa tiyya bira jira, walumaan jiranii. Abbaan kiyya hojjechuu jira jechuudha. Biyya ambaa hin hojjetanii jedhee hojjechuu jira. Akkasi Zainabaa Jimmaa. Zainabaa Jimmaa. Yaa obboleettii aakiraa Rabbii sitti haa ta'u, haadha kee dhiiftee hin deemin, natti hin milkooytu lubbuu tiya qaalii, hin deemini. Hin deemu alfii Zeynabaa Jimmaa, hin deemu. Wallaahi dhiisee jira habiibti hedduu takka galatomi. Amiin amiin. Boontuu Tuubii assalaama wa'aleekum salaam salaamtiyyaa qabde habiibtii hedduu si jaaladha wallaahi rabbi jecha gaafii tiyya tokkoffaan abbaan kee jaartii eessa eessatti dhiisee yamanitti dhiisee lammaffaa ummaan tee eessa jirti abbaa kiyya bira jirti asuma jirti baale jirti muktaara itti heerumu heerumi muktaari obboleessa kiyya. Obboleessuma kiyya maaliif ree an jechuun isin hoo jettan hin beekne. Ani of garuu waliin akka nama waliin dhalannee tokkotti ana muktaar jechuudha baay'ee takka wal jaalanna. Baay'ee takka wal kabajna waan biraatiif osoo hin taane hayee alhamdulillah yaa rabbi ta jettu sun jechuudha dhugaa keessa alhamdulillah. Baay'ee tokko bareedda maashaa Allah ani gaafin kiyya isa gaafin kiyya kees eessa jirtaa Baale jira. Eenyu wajjin jirta? Maatiin kee waliin jiranii moo? Ee maatiin kiyya wajjin jiranii. Maatiima kiyya wajjin jira. Rabii Qaasim Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh jette Wa'aleykum Salaam Warahmatullaahi Wabarakaatuh Salaamata keetiif Rozaa teenya qaali ani gaafii hin qabu garuu waan si gaafadhu si gaafadhu ummaa tee jabeeffadhu rabbiin umrii sii haa dheeressu Aamiin. Aamiin wallahi Aamiin Allahi wabarakatu sin jedha iftu tube Roza yaa bareeddu koo yutubii na banii qaalii too. Yutubiin hin banama baraan banuu hin beeku banneetiin hin dalaynaa kun ijoollee wajjin obsa faa wajjin malee rakkoo hin qabu waan nuti inshaa Allah. Asiyaa Islam kaadhimaa qabdaa hin qaba. YouTube obsani YouTube Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Masha Allah Masha Allah hedduu si jaaladha jabaadhu waliin Wollaahi mashallah heddu si jaaladha wollaahi gaafa ati maazarii tee akkasitti kabajjee itti haasoytu baay'ee gammade rabbiin yaada muraada kee sii haa guutu hayyee aamiin aamiini Makka qaasim waan diddibattu ofirraa dhiisi rabbi bareechee si uumee baay'ee si jaaladha bara wayittima wanni fa'a deemu yoo ta'e malee kunoo amma dhiyeenya kana dibatu bara wanni jedhe malee ammallee waan dibadhu wayittima finfinnee fa'a fi jidduus jidduu san deemu guyyaa 2 moo 3 dibadhe achiin gara kaan waan takka hin dibadhu ani uumama irrattuu dibatu hin jaaladhu waan biraatiif illee osoo hin taane akkasii ishii hin dibadhu lamuu deebise. Eessuma kiyya na fakkaatee iyyuu qimama kan jedhu dhiira. Eessuma kiyya suuraan irra jiru jechuudha. Obboleessummaa kiyyaati. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamati keetii wa alaikum salaam. Lubbuu tiyya. Biyya deemuu heddu haa moo haftee jirtaa mee maqaa Facebook keetii anaaf himii sii dubbisuu barbaada jette. Maqaan Facebookni kiyya duraan alaa gubate. Ka amma banadheen illee Roozaa Tuubuma jira. Suuruma kiyya irra jira. Uffata aadaa uffadheetiin jira. Ka amma qabullee Roozama Tuub jedha. Kun ammoo na jalaa gubate jechuudha. Naanii Huseen Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamata keetiif akkam fayyadamtaa? Ani gaafa biyya gale rakkatuu hin oolu. Kafaltaa wifi akkam fayyadamtaa jettee rakkatuu hin oolu jettee deebisi please. Wifi ani fayyadamu ji'aan guuttan birri 1000 guuttanii barba'an ammootu kasaaraadha biyya kun maaliif jedhe namni ammootu wagga 6000 yoo kafaltanii bakka sa'a 24 namni fedhe illee osoo naa fayyadame hin dhaamu jechuudha. Ani amma ji'aan 1000 kafala. Ji'aan 1000 waan kafaluufi bakka akka barbaade abbaan fedhe fayyadame waan barbaade laalee akka sa'a 24 hin cufaatu ji'aan ammoo 1000 birrii biyya keenya 1000 kafala jechuudha. Yahya Shaw jaalallee yookaan abbaa manaa qabdaa sirraa na qabee jaalallee yookiin abbaa manaa qabdaa sirraa na qabee ka jette abbaa manaa ammaa fi ganatti itti deemuu deema. Hidiyyaa jechuun nama walii gadi hin qabaachuudha. Lakkoofsa kee naa ergi lakkoofsa kiyyamu. YouTube kiyya jala jira. Ijoollee lakkoofsa na gaafattanii YouTube kiyya jala jira. Abdiitu jaarsa qabda amma ergaa kaa dura dhiiftee hin qabu. Garuu godhatuuf hin deema abbaa manaa. Hin argitanii. Ammallee jaarsallee waan hundarra ta'e kan ummaan teenaa. Wanna ummaan teenaa ta'inaa jettu hundumaan ta'an jechuudha. Caalaa Roozaa koo baay'ee si jaaladha. Adaraa kee naaf deebisi gaafiin koo 1ffaa duraan dura jaalallee qabda 2ffaa. Muktar niin deemaani niin deemaani deessistutu tan jettu Roozaayyee. Bareedduu yuutubii yeroo banamu yoo dogongore qabaate boodarra sirreeffachuu danda'ama. Ani dhugaa yoo isinitti hime, hordoftoota kiyya, waan YouTubeii kana jechuudha. Sa'idii irratti dhiisee akka fedhe ta'ee qabaatee qabaachuu baate, wallaahi sa'idii akka maqaan jiraami ufuma isumarra ani waan YouTubeii kana na bira iyyuu hin jiru. YouTubeiin kiyya dalagee irra gadhiisa malee ani sa'idiin bira jira. Sa'id bayaniin beektanii ani YouTubeii keessatti jira. Osoo asoo wanna badu taate yoona hin jiru YouTubeiin kiyya. YouTubeiin kana banatanii irra haasanii miti. Ulaagaa baay'ee takkan qaba. Ulaagaa tokko lama hin qabu. Warri YouTubeii banachuu barbaadan ulaagaan tokko lama bakka ulaagaa kam jedhee of isaatii murteeffate qaba jechuudha. Kanaafuu ani YouTubeii waa hedduu irraa eeguu qabdanii, yeroo seera jijjiiratu jira, akka itti maali beeksisatti naqantu jira, isin yookaan jijjiirachuu danda'a, waa meeqa jijjiirachuu danda'a of keessaa jechuudha. Dirqama eeguu qaba jechuudha. Amma Sa'id waan hunda beeku, maashaallah tabaarakallaa, ani isa bira jira, YouTubeii kiyya bira jira, Sa'idiin bira jira, asuma dalagee irra gadhiisuudha malee wanni naa ilaalu isaa, emailii kiyya hundi isa bira jira, ka birri naa ergu isaa, ka naa fuudhuu isaa, ani waan takka irraa qofan qabu. Wallaahi laazim. Sa'idii Rabbi umurii haa dheeressu. Du'aa godhaafi. Warri isinii deebisellee, warri isin deebisinillee, dhiifama guddaan irraa ta'a, hordoftoota kiyya. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Gaafii keessanii fi hedduu takka na gaafachuu keessaniif, haganaa na bohaarsuu keessaniif, na cinaa dhaabbachuu keessaniif baay'ee takka galatoomaa. Harmeetee biraan deemni warri naan jettan deemuu hin deemu. Isinillee Rabbiin isin haa galchu gara biyya keessanii. Akkasuma hordoftoota kiyya, warri lakkoofsa kiyya barbaaddan, lakkoofsi kiyya wanni jala jira jechuudha. YouTubeii jala jira jechuudha lakkoofsi kiyya jechuudha. Akkasuma Roozaa du'aayii godhaa fi Roozaan duratti waa hedduu yaaddii ergaa achirraa hafee waa'ee daddalagadha jedhee yaaduttiin jira. Mana uffata aadaa ta'ee, meeshaa aadaa waan babbareedina kana ta'ee, akkasuma ijoolleen biyya ambaa keessa jirtanii deebitanii ammallee ijoolleen hummaa teessaniif warra keessa surprise godhuu barbaadan. Ramadaan kana kanatti Roozaan bakka waan akkana kanaan erga hafte hojii akkanaa kana eegalteerti. Olii gad deemee warra keessan isinii waraabee isin biraan gayaa. Warra keessanii waan babbareeddu bittee isinii kana isin birrii qabaannaan waan hundumarrattuu jechuudha. Birrii mateessanii malee wayi ofii waa kiyyaan isin waraabee yookaan bira isinii geessu malee wanni an godhu hin jiru. Kanaafuu gaafii keessaniif viidiyoon baay'ee isinitti dheeratee jira. Akkasii hortuu kiyyaata asiira kiyyaa oduu guddaa gadhe. Wallaahi dalagaa haa dhufnu isin jira. Akkasii hortuu kiyyaa hundumaafuyyuu haasawma godhe maraafuu, assalaamu alaikum warahmatullahi.